Laa ilaaha illallah. Kakka. Rabbashin. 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 Rabbashin gurbaa. Takkaa hawaasa kana dubbifnaan rabbashin ko baby. شوية خلاص ما تجرجر ما تجرجر الجرجير ما ينفع يا ولد انت تجرجر كل يوم ما ينفع كده كلام يا عم والله تعبت الناس ليش مشكلة كده ما ينفع كده سلام isinirra qara'uu barbaada mucaan kunillee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حياكم الله. لا إله إلا الله سبحان جل الله سماليهم اي share godha. وعليكم السلام. Jirtu? Akkami hawaasa kiyya? Daqiiqama gabaabdu insha Allah. سب هنا الأمريكا إن شاء الله الله يحللك إلى جنة النعيم. ديم ديم ديم. آه ها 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 ها. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياكم الله hawaasa keenya qaqqaalii. Jirtu? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا برحمتك يا أرحم الراحمين ويا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أحييكم دين قربان روح. ايش هذا؟ نو بيكون اللي مكان mata duree asuma teettanii caqaftan daqiiqaa gabaabaadha. حياكم الله hawaasa kiyya qaqqaalee, nagaa oltanii jirtu? Fayyaan keessan baga jiraattanii. Akkuma jirtan maratti nageenya nagaya keessa jiraadhaa, gammachuu keessa jiraadhaa. Ijji hamtuu isin hin arginii, ijji diinaa isin hin arginii, ijji shiraa isin hin arginii, ijji fokkattuun isin hin arginii, ijji warra hamtuun rabbi kalaqe isin arginii. Jireenya gaarii jiraadhaa, jireenya ulfinnaa jiraadhaa. Jiini kun ka Ramadaanaa kan dhufaa jiru kun ji'a gammachuu keessanii, ji'a waltahii keessanii, ji'a baay'ee waan isin gammachuu keessatti baatan Ramadaanuma asitti rabbi isinii haa ta'u. Akkuma isin jaalat jirtan kullitti, bakka isin jirtan maratti rabbi isin haa eegu. Nama hamtuun deemu, nama shiraan deemu, nama waan adda addaatiin deemu, nama hawaasa walitti naquu deemu, nama hawaasa walitti buusuu deemu rabbi ija isinirraa haa qabu. Isin qofaa miti, duniyarraallee ija haa qabu rabbal aalamiin. Duniyama tanarraa ijuma isaa rabbi isa haa qabu. Isinii galee haasofni kun amma? Ilma haadhaa fi abbaan dadhabdee gadi dhiifte, ilma haadhaa fi abbaan dadhabdee gadi dhiifte, gara itti qabattu wallaalte, hawaasni illee gara itti qabatu wallaalee sabaa fi gosa walitti naqu rabbi qabrii jalatti isa haa deebisu. Kama ta'e haa ta'u, warra shiraa rabbi isa milkeessin. Du'aayin isaanii rabbi milkima waan hafuura milkii jedhu duniyaa tanarratti osoo isan argamsi isan argisiisin qabrii jala isa haa deebisu. Warra dharaa, warra hawaasa walitti naqu, warra shiraa, warra gandummaan lafaa kaasee akka hawaasni kun siyaasaa itti taphatu rabbi duniyaa tanarratti waa si garsiisu malee qabrii si seensisiisi wallahi. Rabbi duniyaa tanarratti waa si garsiisu malee qabrii si seensisu. Yeroo hedduu yeroo waan kana nu dubbannu gariin sila sheekotiin garii nuun cal'iftii isa maalumattu qaayisa isa maalumattu wanni saba ofii Oromoo haqiiqaa yoo taate ati si bobeessa. Si guballee yoo nama san taate warra maslahaa yoo hin ta'in jechuu. Sababa kanaaf dubbanna nuti. Argite? Hawaasni tokko hawaasa tokko ka'ee, sabni tokko saba tokko ka'ee, sabni Oromoo Oromoo tuqee jagna jedhu, wallaahi faashiyyiin akkanaan jiru. Dhama'aan akkanaallee hin jiru. Ani jagna ebaluun akkana godhee irra oolee, arsirra oolee, walirra oolee, wannarra oolee, ilma haadhaa fi abbaan abaarte kun. Abaarsa haadhaa fi abbaan abaarte saba Oromootti Rabbi gadi dhiise. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Allah, bakka inni jirutti, yaa Ilaahi, yaa mootii arda samaa, ijateettu argaami jim. Hamtuun isaa tun isumatti garagaltee jiruu isaa haa balleessitu. Yoo dhugaan halkanii guyyaa hirriba dhabne, halkanii guyyaa hirriba dhabne, ani akka kiyyatti argite, hamtuun ati deemtuun ka hiyyeessi miskiinni illee sababa keetiin jiruu dadhabe. Du'aayii godhaafi, du'aayii godhaafi hin jiru, namni hin du'aa. Argite, namni hiyyeessi illee miskiinni illee haadhaa fi abbaa jijjiire jedhee bahee, yaa warra haadhaa fi abbaa namaa boochifte. Rabbi duniyaa tanarra si boochisu malee qabrii sin galchin wallahi. Rabbi duniyaa tanarratti ramadaana kana asitti badii ta'e Rabbi nu haa agarsiisu. Bi'idhnillah annaman abaaru duraan. Bes na hammeesse, wanni kun akka malee hirriba na dhoogge wallahi miidiyaa kanarratti yoo argu. Hamtuu tee malee Rabbi qabrii sin galchin. Akkuma haadhaa fi abbaa namaa boochiftetti Rabbi si boochisu malee ramadaanaa asitti boo'icha kee Rabbi nu haa agarsiisu. Akkaataa azaaba nama itti azabdu, ilma namaa itti qixaattu san ka miidiyaa irratti argine san argite, Rabbi si qixaatu malee qabrii sin galchin wallahi. Jazaa duniyaa tanarratti si haa kafalu. Duniyaa tanarratti wayita sii kafalullee hawaasni kun si argu malee qabrii Rabbi sin galchin. Wallahi inshaa Allah biquwwatillaahi bi'awnillaahi guyyama tokko yoo sujuuda Rabbiif goone, warra haadhaa fi abbaa boochifte biyya kanatti abbaa fedhe kutaa feeterraa ta'e azaaba kee Rabbi nu garsiisu malee Rabbi qabrii isin hin galchin. Kana kuni waan hawaasa keenya itti jiru jechuu yeroo ammaa kana. Warra ammoo waan kana qabbaneessuuf deemu, Rabbi yaada muraada keessan isinii haa gahu jecha, waan gabaabaa gabaabaa dubbadhee gadi isin dhiisa. Insha Allah share godhaa, share isinuun gootani maal, like maali. Tokkoffaa, hawaasa Oromoo qaqqaalii, baga jiraattan. Zamoona kana, waggaa kana keessatti yookiin ji'a 3 afurii kana keessatti waan ajaa'ibattu deemaa jira. Munaafiin dachii guutee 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 kan nama walitti naqu. Dachii kana guutee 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 akkaataa itti dubbannu wallaalle. Ani yeroo hedduu komantii kana jalatti leenca, Abuu Mus'ab, jagna namni naan jedhu, komantii kana jalatti yoo arraban argati sirrii hin jiruu beekaan. Guyyaa ammoo homa ta'e tahee dubbii wayii liqiq itti jette laa liqiq, komantiin 100%rraa harki 90 arraba. 100%rraa harki 90 guyyaa san milkaa'e hin beeka. Guyyaa san sure iska sure dubbii xiyya santu waraansa itti naqe jechuudha. Hin beekan. Guyyaa ammoo isin leenca, wallaahi ati goota, ati maalii, ati maalii jettan ammoo sirrii hin jiru. Komantiin kulliin na janyaan sirrii hin jiru. Warri ammoo achi jalatti na arrabsu maalitti amana beeyta? Ilma haadhaa fi abbaan dadhabdee aklaaqa haadhaa fi abbaarratti fixatee anaa maal dantaa qabaree, haadhaa fi abbaan isaa birattuu dantaan qabu. Baay'een keessan ammoo komantii babbareedaa barreessitan, warra aklaaqa qabu, haadhaa fi abbaan sirnaan guddifte. Kan amantuu haga isaan tuqanitti. Ka komantiin isaa warqii, isumattu warqiidha. Gosa isattu warqiidha. Ardaa isattu warqiidha. Duuda duuba isattu warqiidha. Gariin ammoo osomaa waliin jirtu komantii sirratti barreessan. Osomaa waliin jirtu, waliin nyaattu, waliin dhuydu jechuudha. Isinii galaami? Yoo ati feesbuuka isaa jala seentee deemtu, nama guyyaa buna waliin dhuyde. Feesbuuka isaa yoo seentee ilaaltu, namuma kararratti argaa ooltu. Hedduu isaa jechuun namni waan isan beekne se'a. Wayita feesbuuka maqaa jijjiiratee si arrabsu. Walumaan ooltaa bar. Wayita sitti dhufu immoo atin beektaa miira komantii isaa laalte, sila namni na arrabse kun eessa yoo jettu, kunoo nama waliin kararra ooltu garii isaa. Maqaa jijjiiratee si arrabsa, suuraa isaa. Salaamu alaikum Abuu Musee, isin jaaladha. Deem ajaa'iba waati Oromoo bar bar na arrabsa komantii jalatti yoo ana argu ammoo wallaahi abbaa Musee isin jaaladha wallaahi nafsi mataa na dhungata gariin isaa fa'a. Yaa Rabbi ofii komantii jala bal'aa arrabsa halkan gariin isaa maqaa jijjiirate ofii ammoo Ati adurree ati adurree adurree ammoo osuma an argu ispaaltii irra ciifti na dhiphuuf adurreen garii. Istagrabtu eesaa komantii akkana komantii shukulaataa komantii osoo na agartu na jala barreessitee sila arraba badaa yoo ani seenee ilaalu kunoo mucama guyyaa buna waliin dhugaa oolle yookiin kama karaa irratti arge sila maa barreesse na argaami ustaazii ustaazii qaaliyyee ustaazii maaliyyee munaafiqa akkanaa kana kadachii guute maal jettan garii isaa fa'a ol baasee kunoo walumaan oolla. Maqaa qofa jijjiirame wannaa isaa maqaa feesbuuk irra inni jiruu fi kan inni adda jiru garagara. Ustaaziyyee qaaliyyee maal na goota ana maal gootaa komantii jala na arrabsite waliin osoo illee yoo jagna taate yoo imbaraatoora taate na gaafadhu. Deem gurbaa kana kana jedha isa aa yoo ani waa barreessu abboo ebaluuf tahuun oolu ebaluuf tahuun oolu wanni kun ebaluu fi munaafiin fuuteetuma namarratti ergiti ani takka yaa rabbi hin agartaati yeroo waa barreessu ebalutti xiyyeeffadhee yoo an barreesse guyyaa qiyaamaa anatti itti qabama maal ta'e maa Guyyaa qiyaamaa anattu itti qabama. Namuma tokkotti xiyyeeffadhe yoo ani waa barreesse nama san tuquuf sodarraa jechuudha. Komanti feesbuukaan addatti waa maxxansee nama san tuquuf itti xiyyeeffadhee waa barreesse qiyaamaa anattu isinii qabama. Yoo ammoo waan FB kanarratti deemu aammii godhee barreesse Anaaf jechuun oolu hin jedhina. Yoo siif jedhe ana qiyaamaa sii gaafatama. Rabbi biratti. Rabbi biratti na muggutta dhufte. Yookiin ammoo ani aammii waan barreessu tokko irratti aammii barreesse rakkoon qabu kun hawaasa kiyya aammiidha kun. Anaaf ta'uun oolu afaan ani saniif hin barreessine. Na saniif yoo barreesse ebaluun xiyyeeffachuuf ebaluun qaaquuf ebalutti waanyoo dalaguuf yoo an barreesse qiyaamaa rabbi biran na gaafadhu yookiin ammoo waan hin fakkaanne nama walitti hin naqina nama warri irratti ergitanii amma waan kana an barreesse isaa rattaatiif jedhe abuu mus'ab maali niyyamaa achiin qabu kaaliin na argaan baay'een isaa maxxansee asirratti maarama akkana hin ta'inaa Mee mucaan sun amantaa islaamatti ay deebi'e kaleessa. Haadhaa fi abbaa isaa bira hin jiru lafa wayii hin qabu. Umraa yoo oofte haqa. Haqa qaba. Ani isaafuu hin barreessin. Irratti barreessanii irratti erganii maalii godhanii. Nawriidha. Nawriidha. Isaan ilma kiyya kunoo itti bilbile waan akkana hin dalagin jechuu ni danda'an. Lakki Oromootiyya. Rakke Oromoo tiyya. Ani takka ammallee lammaffaa feemasa taat jedhee takkaa takkaa waan dubbanne. Kaali kana agarta feemasa maal godhan feemasummarraa wayi birrii irraa argadha akkanattuu na beeytan ana. Garuu isin wajjin wayita bahee asii tanaa haasa'u ni gammada. Hawaasa kiyya jechuudha afaan kiyya beeytan sagalee tiyya wallaaltuu tana takka takka yoo dabarfadhe narraa gammaddan jedhee dhufee ati malee birri wayii irraan argadhu. Sadaffaan akka shirri deemamu. An birriin teessan gara maleetti akka baatu hin barbaadu an amma akka kiyyatti maaltu si gahe Abu Musaab na gahee jira an. Na gahee jira ana. Hawaasni tokko yoo waan beekin jechuudha waan san Abu Mus'ab isaanii mul'isuun badii hin qabu an. Yoo ammoo waan sana mul'ise aha maaltu isa gahe jechuun moo no nan jaalatinaa kanaaf yoo taate. Shiran dalaginaa mallaqa irratti xayyib. Kun amma badii qaba. Shiran dalaginaa waan adda addaatiin hawaasan saaminaa jechuun badii qaba amma kun aammiidha amma ebaluuf hin jenne. Ee hawaasa nagahaan jiru hawaasa miskiina maddii dhaabatu eeytaama maddii dhaabatu waan adda addaa itti baaftanii porososii adda addaa hin saaminaa yoo jedhan na jibba. Jaalala teessa nuun fedhu yoo akkas taate an an hawaasa Oromoo eegatee waan isaanii tahu ni dubbadha. Lakki Abuu Musaab kiis kun nuun tahu yoo jettan hawaasni haa jedhu gabbayee. Maal haqan dubbatin jettanii dhugaan dubbatin jettanii rabbi dhugaaf na kalaqe ani umraa kiyya umrii kiyya guddina fixan gabaabduu tan ammoo waan naa mul'ate ajaja tokko malee yoo dubbadhe badiin qabu shiran dalaginaa jedhan shiran dalaginaa garii waan kitaabaa waliin waa fayidhe dalaydan yoo namni cal'isee da'abu musabillaa cal'isuu barbaadde kuni dhooggaadha ani ra'ayi kiyya irraa dubbadha ebaluuf hin dubbanne. Istiraatiijii mallaqa ittiin saaminchaa kabayaa jiru hawaasaa yoo dubbadhe ani badii qabaa? Badii hin qabu kun. Lakki saamicha kana maa dubbatee rizqii nurraa dhaaba Abuu Musub yoo jette ati manaa bayaadha. Manaa bayaadha. Hawaasni kun ka Abuu Mus'ab Abuu Mus'abillee ka hawaasaati. Amma hedduu isaanii osoo an beeku biyya Su'uudii keessattuu sadaqaan jiraate jedhee komantii barreessa. Abuu Mus'ab biyya Su'uudii keessa sadaqaan jiraate hawaasa mees jala barreessa. Shishiin gaalaa gariin. Wayita ati ijoollee dhalchite zabaadiif kararraan deemtu waan an dalagaa ture ni beekta ati hedduun kee. Sii galaan jayyidan akkaan. Jayyidan akkaan. Abuu Mus'ab hawaasa Harargettu beeka. Abuu Mus'ab hawaasa Walloo, hawaasa Sikkoo Mandottu beeka. Hawaasa Jimmattu beeka. Hawaasa Wallaggattu beeka. Maal akka an ta'e osoo miidiyaa irratti osoo hin bayinaan. Maal akka an ta'e ni beekamaan. Hattuu leeba shaayii moshlaaqaa ta'uuf yan. Saba Oromoo kanaaf dubbachuu osoo miidiyaa irratti hin beekin maqaan kiyya maal akka ta'e Riyaadiin keessatti namni na beekaan. Doktoroota hedduun na beekaan maal akkaan ta'an. Qabaleen ammoo haffaazaa ofirraan baasin komantii badaan balleessinaan. As jalatti warri mana isaa dubartiin 30 galtu. 30 galtu bar waa argiyan 30 gala dubartiin 30 700 7 5 5 Abuu Musa Abiin bira shamarri takka galte jedhee namni komantii haa barreessu. Waan binti ijaazaa qolqolleedhaan wayita shamara 30 irraa birrii guurtanii makiinaa bittanii olii gadi deemtan gariin keessadhaan hin beeku an. Abuu Musa Abiin bira shamarri takka wan anaaf jaartii tiyya malee ijoollee tiyya malee fataa zanaa jedhee hin jiraanne. Moo iqaamaa namaa bitee birriif na naannessaa turan xalabaa dubartii achi fidee birriif na naannessaa turan an. Abuu Musaabiif namni sa'aatii 24 safaaraa deemu. An guyyaa Jawaar Muhammad achi dhaquu achi hin dhaqne wabillaahi dalagaa oole. Shollaakkaadha. Waan argitan hin balleessina. Namni isin haa jajaju. Komantii teessan garii argiyan. Nama beeku. Nama waliin dhuynu, nama waliin nyaannu. Komantii hin barreessina ibayii na gaafadhu ana waan barbaachisaa yoo ta'e. Kana ka isin hin jedhu an ka isin hin jedhu kanaan. Warra jiruun kee shiishaa fi garamaan ol garagalee dubartii 30 ofirra jira galchee shiishaa laxxaxu ka karaa dalagaa hin beeyne warra komantii barreesse saniif hawaasa keenya kariyaati warqiidhaan hin tuyne komantii barreessite qabalee lama si argee jiraan si beekan jijjiidan akkaan. Nun tuqinaa. Nun tuqinaa. Nagaa qabna nu. Nagaa qabna nu. Akkaatama itti jiraanne kanatti kadhattuu jetta takka birrii takka sin kadhanne. Hawaasa warqii kadhe yoo kadhellee Abuu Musab kadhattuu miti. Kun isin haa galu. Komantii jalatti namni isin haa jajuuf achittuu kadhaan jiraate achittuu maaliin jiraate. Hay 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 Argitee? Hawaasni keenya kariyaatti warqiidhaan Oromoon kutaa 11 na beekan ana. Akka isaan deemanii fuuranitti deemee fuuree dalagadhe. Namni lamaa sadii ammoo komantii jalatti an arge sun sirraan bareedu dhiisi. Sirraan bareedu wallaahi. Marra komantii namaa wayii jalatti si argee bareedu dhiisi. Dhara namarra hin kaa'ina. Kana waan ta'eef an har'as illee ni dubbadha. Borus illee ni dubbadha. Iftaan illee ni dubbadha. Ani isinirraayyii isinillee narraayyi. Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam innahu lasaahirun aw majnuun jedhaanii turan ana qofaa miti. Anaa miskiina macasiyaayaa dachii guute. Wallaalaa kanaa miti ashraful kalqii nu arrabsiti munaafiin. Kanaa bootaa siin qabu amma namni na arrabsee namni waan aan jedhe maaltu waan akkanaa na dubbisaa. Kuni kana jalaa gali shira akkanaa kana keessa. Adada ati komantii fokkataa barreessituun hammaadhee dhufayyuu an. Maaliif si waraanee beeka wayita san. Eboon boota argattee beeka. Yoo ati ammoo leenca jette si maddii oofeen beeka. Kanatti amana ani hawaasa kiyya. Feemasummatti hin amanu an. Rabbi quba na qaba. Foolotti hin amanu an. Ila fooloon feesbuukii kiyyaa 200,000 reefu guutti. Sila akka dalagaa kiyyaatiif 500,000 tarti. Foolotti hin amanu an. Maal akka ta'e duraan jechuun foolotti hin amanu. Warri na duubaan dhufeyyuu na bira dabree jira fooloo kulliin isaanii fooloon laalu an. Maal akka dubbadhu maal akka haasa'u qofa laalaan. Hal dubbiin tiyatun hawaasa kiyya kanaa taatii qofa laalaan. Isinii galaame? Hawaasni Riyaad hawaasa qaqqaali, hawaasa ulfinnaati, hawaasa kabajaa qabu. Wallaahi akkaataa nu itti waliin jiraanne nuyiif rabbi beeka. Takka takkaan ammoo badhee jirtu lama kana komantii jalatti hin barreessina. Hawaasa kutaa 11 wajjin jiraadhe Riyaadiin keessatti ummata warqii kana. Kana waan ta'eef yeroo namni waa maxxansellee anaaf maxxanse hin jedhina. Namni sun yoo isiniif maxxanse qiyaamaa rabbi biratti isattu gaafatama. Siif maxxansellee namaan hin jedhina. Qiyaamaa rabbiin biratti isantu gaafatama. Kana hawaasa kiyya qaqqaalii jabaadhaa rabbi isin haa jabeessu sadarkaa keessan rabbi ol haa fuudhu. Argitanii wakaasatan ummata amantaa isaa dhiisee qabeenya haadha abbaa isaa dhiisee dhageettanii gara amantaa islaamatti ay deebi'e. Abuu Mus'ab sadarkaa ittiin qeequ hin qabu. Sadarkam ittiin qeequ wallaahi billa sadarkama ittiin qeequ hin qabu. Gara gara samaawaata dachiidha. Sadarkama bootama ittiin qeequ hin qabu ummata akkasii sana. Ummata amantaa biraa dhiisee amantaa islaamatti ay deebi'e waggaa dhibban taa'u. Umraa miti. Wallaahi yoo dandahamee fadaa isin baaftan ummata san sadarkaa ittiin qeequ hin qabu. Yaa Rabbiin agartaati. An namni ani qeequ shokolaataa akka kiyyaa tana. Malee ummata san walitti nun buusin ammallee. Jabaadhaa rabbi isin haa jabeessu taaliilan barbaaddanii ree ara guyyaan taaliilli hin jiraare taaliilan barbaadinaa kanuma wanni isin hin jedhu taaliila jayyidan xiqqoo isii xaa'iroonni Ameerikaa tokko istiraatiijii laakaayaa jirti. Qamaru sinaa'ii ilaalee amma bahara hindii dabree jira. Haamilatu xaa'iraati Joorji Waashington wayita inni sharqul awsat hin seene irratti tahliila guddattu jira. Xaa'iraa dhibba talolaa baatee seene jechuudha. Amma bahara hindii kutee jira. Wayita inni sharqul awsat hin seene irratti tahliila guddattu jira. Nuhallilaha wa nurakkibaha wa nuzaxxitaha. Mee maaluma isin godhe Oromoo anumaa shiroo kana maal godhuu qeeyxan isin maal gootanii turtan. Yeroo itti garii garii dhufee akkana fataa zanaa yoo isin wajjin jedhe badii qaba. Maal isin godhe mee? Namni waan irraa qabdan na bilbilaa na gaafadhaa. Komantii badaa na jalatti hin barreessina. Haganuma isiniin jedha. Maal gootanii na jala balleessitan komantii badaa. Anallee afaan badaa na dubbisuuf. Tahaliila ni eeydanii namni gara malatti na fudhatta yoo jirtan afooyna lillaa. Thumma afooyna lillaa. Namoonni hedduu komantii jalatti namni ani waliin nyaadhu waliin dhugu komantii badaan barreessin yoo ani yakka qabaadhe bilbilii na gaafadhu. Argite? Namoonni mamlakaa waliin turre, riyaadii waliin turre, ka keessoo wal beeynu komantii badaan barreessin. Yoo komantii badaati barreessite ofirraa si hallala. Ofirraa si deebisaan. Wanni ati hayyuudha beekaadha ati deebii namaan kennin jedhu lama kana hindi musaabiin hin dhiisu. Musaabii xiqqoo. Musaabii kiyya kana hin dhiisu. Tadmiir ofirraa. Akkana nu jiraadha. Wallaahi hedduun isaanii wayita komantii isaan barreessan asala. Waaqsiin billah. Maaliif ilma haadhaa fi abbaan intala haadhaa fi abbaan kabajaa fi sadarkaan ulfinnaan guddise wallaahi. Thank you naan jiraadha. An Oromoo tana tahiyya askariyyaa kullii keessan isin jaaladhaan. Limaadha an isinirraayi. Garuu uummanni hayyo beektonni cal'isanii hayyoonni cal'isanii yoo jedhan shira keessan baachuu hin danda'u. Li'anni Oromoo na jibbitanii na jaalattanii feemasa taatanii abbaa qabeenyaa taatanii abbaa dhabeenyaa taatanii lama kaana tanaafan. An jireenya kiyya jiraadha shiroo nyaadhe. Garuu waan hawaasa kiyyaa dabarsuuf namaan waliin mari'adhu an. Nama tokko ammoo Facebook irratti hin qeequ an. Haala namni sun na tuqee malee. Maal godha ani wayii wannaa wayii ta'ee dalga barreessaan dalga nama dalga barreessee akka nama qeequu limaadha. Limaadha ani. Hin danda'amu sun. Yoo hin tahin ani abboo ati ka akkanaati ati ka akkana na beeytaan. Warri natti dhiyaatee wal agarre na beeytan ani. Ani yoo nama shiraallee ta'e hamattuullee ta'e qorqortuullee yoo ta'e ni beeytan ani. Jayyidan na beeytan ani. Magaalaa tiyya taroo beetana keessa jira na beeytan ani. Hedduun keessan. Badaallee waan ta'e Abu Musabiin nama itti dhiyaate beeka. Portokoolli kiyya maal akka inni ta'e. Badaa ta'e tolaa ta'e nama yoo jibbe saraahaa itti dubbadhaa fi isa hamadhaallee na beeytan ana. Kanaaf komantii babbareeda barreessaa isin ammoo warri harka duraan rabbi bareechiseen kalaqin warra harka rabbi kan rabbiin kun qomaaxessee kalaqee jira. Qomaaxaa jechuun akkana caccabee miti. Koma inni dalaguttu waan qomaaxaadha. Komantima qomaaxaa kana barreessa. Arraba namaa kana. Komantima qomaaxaa ka kijibaa kan argite kanuma gannaqa kun aba haadhaa fi abbattu abaaree bahe. Nama haadhaa fi abbaan abaarte abu musab ofirraa dhooggaan lama kaana. Lama kaana. Kulli isii ammoo jala seenee ilaalu wallaahi bifa hin qabdu. Abaaramtu jechuudha. Subhaana hayyuun laa yamut. Akkana naa jiraadhaa naa ulfaadhaa warri nama kabaju tahiyya askariyyaa. Ta ta abaarsaan baatellee jennure. Tahiyya ardiyya kalas. Assalaamu alaikum warahmatullah. Naa jiraadhaa ulfaadhaa. Obboleessi kiyya isaa irratti illee jala jira. Isaan walitti nu buusu iyyuu yaadde. Isa irratti obboleessa kiyya hangafa isaati. Hin qeequ ani. Hin qeequ ani. Limaadhaan qeeyne beekta as na bira jira bilbilee wanni akkanaan taatu jedhaan inni illee na beeka. Hedduun isaanii narra erganii Isaaf barreessite waan san. Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah. Isaa irratti umraa oofuu yoo barbaaddan haqa godhata. Haqa godhata. Abbaan isaa quufaadha. Quufaa wallaahi al'aziim quufaa jennaan abbaa qabeenyaa ka akkam liksisiin deema isaa rattaa yoo taate amma liksisiin abbaa isaa nuttu arge ijaan jechuu maal akka inni sochoosu kanaa gatee as isinitti deebi'eemi kijiba wannaa maxxansuu dhiisaa yoo nama taatan abu musabi wajjiin umraan oofna yoo jettan tayya askariyyaa Namni awwala dura dhaabatee waan dan shiroo nyaadhu irraa buusu ana. Yookiin ammoo komantiin hin kijibina nama walitti hin buusina. Yoo maddii dhaabattan isaan rattaa yastahiqqa haqa godhata isinirra. Hedduun isaanii haqa isinirraa godhatan hedduun isaanii warra masaalihattu jira. Warra masaalihaa san ammoo hin hallala'ani. Na jaalattanii na jibbitanii ni hallala. Dhukkee irraa kaasee hallala. Guyyaa tahaliila shiraa jedhee lafa kaa'e. Tartiibatti deebisaa jira. Guyyaa san yoomu tahaliilu shiraa jedhama. Uummata Oromoo, dubartii Oromoo, hawaasa Oromoo gugurdaa kana hayyoota kana warra wayita miskiinni rakkatu miskiina maddii dhaabatu mallaqni isaanii shiraan akka hin baane uhalliluhaa wa uraqqiquhaa wa uzabbituhaa yoo waan yoof hallale rabbi duniyaa tiyya duniyaa naan godhin walaakin qabeenya seeraan ala bahu uhalliluhaa yoo ani hallalee abbaan kee kun tahliilli nuun taane jettan gara fedha keessanii warri nuu ta'e jettan uf beeytanii dammayxan Shira dalagamu beekaan. Isinii galaa micha jedhan. Maaltu nagaya hin jedhu. Anaga qabrii seenutti jifibaaraan kuubaa maaltu nagaya jedhee maan taa'in. Li'anna saba kuubaa keessaa bahee haga ilmi hoolataa eeydu ajjeesisiifte tokkotti qabsaa'e taariin isaa jifibaaraa. Isinii galaami jifibaara maaltu nagaya jedhee haga ammaa ta'ee maa taariin irraan dubbatin. Li'anni waan saba kiyya ka Oromoo ani miskiinni kun waan argu tokko obboleessi kiyya yoo shira itti yaade ka waliin dhaladhe rabbi haraama natti haa godhu yoo an dhiise. Tadmiir kulliyya wa juz'iyyan. Tadmiir. Akkan akkasitti beeytanii naa jabaadhaa ulfaadhaa tahliilli xiqqoo haamilaa Joorji Waashington sharqul awsaxii wayita seente lolli parsantii dhibbarraa harka 50 ima jira tahliila godhatti gadi bu'e. Meeshota kulli Yoo tana amma waa maxxansee wanni tokko ka isinii galu tanarra isinirraa dhaaba. Hawaasa kiyya. Ani wanni gad isinii dhiisu waan sammuu keessan banu malee waan sammuu keessan cufuu miti. Warri sammuu isaa banaa hin fudhata. Haasinni ammoo hin fudhatu. Waanyoon hin fudhattu. Taaliiluma teenna tanaafuu nu jibbitii bar. Taaliiluma nu waan nu hallallu tana aalamii tanaaf nu jibbitii bar. Anaa shiroo nyaadhee baajaajii eeggadhu kana dadhabdi. Saffaa duratti osoo salaattu nu hamatti gariin isii. Quba hin qabnu nuti. Gurraan hin dhageennu. Fayyaa hin qabdan isin. Beekamaan dhiifnee tarre. Osomaa isin akkanatti nama cirattanii nama gadi tuffattanii nama wannaa gootan isin gubbatti argitan kulli shayii. Kulli shayii. Sanaf'al hin dalayna. Araqana dayfa keenna eeganaa hin agartan. Yoo tana amma wanni ani maxxanse saaruka guyyaa qiyaamaa karaashiyaa jedhee maxxanse. Wallaahi guyyaa qiyaamaatiin kanatti walitti fakkeessitanii guyyaa qiyaamaa in salaatuu bari akkas jedhu yoo neen guyyaa qiyaamaatiin walitti fakkeessite saaruk yoomal qiyaamaa wanni jettee raashiyaan baafteef saaruunyi sun tokkochi Yoo dowlaa tokkorra bu'e mootummaa tokkorra mixiin lafaan kaatu. Akka guyyaan qiyaamaa waa kullii dhabamsiisutti saaruyni keenna kun illee dowlaa san dhabamsiisaaf saaruk nawaawii. Argite saaruk yoomal qiyaamaa jette raashiyaan baafte walitti dheet guyyaa qiyaamaatiin maal walitti dhufa? Saaruku shayxaan jettee baafte limaadha summiyati shayxaan uhalliluha. صاروا كوثر لماذا سمي كوثر أحللها صاروا كيبر لماذا سمي خيبر أحللها صاروا عالية الدقة لماذا سمي عالية الدقة أحللها أسلحة أنقودية لماذا سمي أسلحة أنقودية أحللها أسلحة أيدرونوجية لماذا سمي أسلحة أيدرونوجية أحللها طائرة اف 35 لماذا سميت طائرة اف 35 أحللها طائرة اف 16 لماذا سميت طائرة اف 16 أحللها لماذا تستخدم أمريكا قمر صناعي لكي تستهدف دولا أخرى أحللها ولماذا صنعت جابان مركبات ان تي سي اكبر مركبات متطور في العالم احللها صاروا قواصة قواصة نواوي الذي تستخدمها روسيا ضد اتحاد الصوفية الصوفي ضد الأوروبيين أحللها صاروخ أسرع من الصوت لماذا سمي أسرع من الصوت أحللها كن أبو مصعب لأني وان كان تحملك أبا العالم عين وأنت أرومو إلى أين كان سيها لا تتنين أيدني تهي عسكرية أحبكم إسن جالت نمتك يونا أجان أبو مصعب يونا مكيك وفوامت أنسي ربي قيامانا هاغافتوان نمتك كيكوف عامي أمو متنسى ويتاني متنسى زينان دلقنا جدي warri zinaa dalagu halkan san hin rafu kaallichattiin na argee jedha akkasi waan kana ta'eef jabaadhaa ulfaadhaa kabajamaa naa jiraadhaa thank you tahiyya askariya assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu guyyaa tahliilaa akkaan eegaa isinii hallaluuf qophii qaba isin